Tapi dia mana gitu. Masih. Sabu nanjan nih. Sabu. Naik. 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 चला बर्थडे कर दोस्तों अंत में जाती थे बर्थडे करते अस्सलाम वालेकुम शुगती मर के बर्थडे मन्नी अरुद फक्का बर्थडे बोलसा बरी सरी गमरत हराम जाती ना मार खांदू ولين قباية بشنا إنه ولين قباية زورا إنه ولين قباية كبر بادتها إنه ولين قباية وتالا والله ما كيكي يا بوي نقول أمانة كده يمديكم وربي يا دب Karawalinu koyame karawalinu deemneetini karawalinu deemne ruuzii sanuu qocanna karawalinu deemne waan dhabaa argaa oli qocan karawalinu deemne yoo liqeeffanne nyaannillee yoo waan barbaadne godhannillee waliinu waa beekanuun jedhan Batabaa kiyyaata eenyu kiyyaa hojii deema asuu waliin deemuudhaaf asuu guyyaa takkitti akka tasaa ruuzii maankaa lama gisee takka fudhadhe saniin boruun arrabsiti eenyu hojii deema anuu hiriyyaan qabu haadha seenaa waliin deemuudhaaf cinaan yoo jaarsi hayyamee gadhiise ilmootu itti bu'a yoo ilmoon irraa rafte jaarsatu itti bu'a eenyu qabaanu Ayiriya challe sidiru mana makiye ninjire anu hindufu ega ke hino luna mu boy anu sidira sidira ya rabbi ya rumah tabagi ya taya sama bagi ya rabbi Marmau jalan tara rabbi maafume jedhama addunyaa tana irratti du'aa fi jaallatana rabbi maafume du'aa fi jaallatana laa uumuu qabu sakaalamte akka duraa surree uffachuun hin jiru akka duraa mataa farrazanii deemuun hin jiru akka duraa akka barbaadan uttaaluun akka barbaadan ejjachuun hin jiru maaltu beeka yaa rabbii kiyya yookaan haadha ilmoo fataati ji'a sadi booda ulfa
Garri achi sochootuun hin jiru, garri as kaatuun hin jiru. Ji'a sadi booda na qaba ganna teessisaa onna kaasaa jetti yaa rabbii kiyyatti abbaa kiyyaa ta'a amma. Amma kunoo biyyee fa kajeelchisa, suqqaa fa kajeelchisa, daaraa badaa fa kajeelchisa. Eessaa fuudheetti fida yaa rabbii kiyyatuma cinqa. Isa ammaa miliqee Faransaay deebi'a. Isii anuma waliin rakkatasaa. Wallahi kanaa barnaa ani haa taate maal taate akkasii goddenaan jedhan ani yaadanna jira bar yaada. Mee mucattiin tun waan fedhalle taanaan hiriyyaa kiyya. Amma ji'a sadi booda yookaan amma ji'a lama booda meebi ji'a shan booda akkas haadha ilmooti. Mi'aawa taateetiin jette Ameerikaa jirti gaafa barbaadde kontaakti gaafa barbaadde aan kontaakti namooti. Ji'a afur booda haadha ilmooti. Gaafa ji'a shanii ji'a ja'a jaarsi bira hin jiru haadha faatee biyyee qotii fidime haadha faatee suqqaawee qotii fidime haadha faatee daaraa badaa qotii fidime haadha faatee deemee muuzii fidi haadha faatee deemee foon diimaa fidi haadha faatee deemee timaatimii diimaa fidi yaa rabbii kiyya yaa rabbii attabbaa kiyya rakkadhe bakka kaayyoon kiyya kareedii ana guddisa ka aslii ana guddisa. Kaabsi shaallee ana guddisa hayyaa anaa hooma yaaddan. Ay makkuu ishiitii innuma qabamtee dhugaa na fakkaataa hin jiru abjuudha abjuu na fakkaata. Annuma qabamtee qabamuun isii kun abjuudha na fakkaataa jira. Waan poolisiin qabdee torbaan hin booda gallakkiftu na fakkaataa. Malee waan qoyimee duruunfattee yaada natti hin fakkaanne. Waan poolisii wayii qabdee torbaaniin booda gallakkiftu dhimma nageenyaa wayiitiif qaban wayii na fakkaataa ramadu. Waan harka dhiiraatiin liqimfamtee natti fakkaataa hin jiru. Abjuudha na fakkaataa jiran abjuu na fakkaataa jiru. Dhimma nageenyaa wayii sirreessuudhaaf waan torbaaniin booda deebisu natti fakkaata. Waa'ee lafa dirree dawaa saniif fa'a kantiibaa magaalaa dirree dawaa waliin waan dubbachuu deemte na fakkaata malee heeruma na fakkaataa hin jiru. Dhugaa rabbii heeruma na fakkaataa hin jiru. Amma gaafa isiin dheengadda qabattee oliin seentu sanfa mana warra asliititti bakka waan dhimma nageenyaatiif waa'ee magaalaa dirree dawaa sanfa'aaf kantiibaa waliin dhufan na fakkaata wallaahi malee waan heeruma waa kana rabbi maal akka ta'e hin beeku natti uummata akkanatti mul'atu argaa hin jiru jechuudha. Esa putih madri. Hai. Ente Ramadan masih gili tate tumura Ramadan rati dabilimo. Ara kanan amanu an ara la. Oromo kanan aman. Ramadan mo kesa singgili da walin shorba la taban. Ramadan mo kesa singgili akka barbanne walin utalaban. Idarratti dabilii. Ibada dhiira tana bar. Hanga harkaan nama gayattee akka jawwee kana nama liqimsituuf ejarjarti. Hanga harkaan nama gayattee qalaw godheetiin akka kunoo cungulullee ilmoo luqquu lafaa fuute kanatti fuudhee kana gubbaa gasidaalu kanaaf ejarjar. Ejarjar akka qalawsi godhu waa diqqoo daa'imaa haa guddattu harka kiyya irratti hin jedhu. Amma silaalal gurbaan kun mucattiin tun daa'ima harka kiyya irratti haa guddattu jechuu qaba bar. Harka kiyya irratti haa guddattu mucattiin tun daa'ima gana harka koo irratti haa guddattu jedhu. Haga bakka calaqqisi godhu bakka haga si liqimsu. Wallaahi amma osoo dhiira ta'eetiin jechuudha. Kan amma sobsishaa ta'e hin tuqu wallaahi akka nama abaabaa bishaan obaasootitti achuma kaayee bishaan obaasa. Bakka kunuunsa maal si barbaachisa maal feeta hanga gaafa isin guddattuutitti. Kana hin beektu dhiirri. Rabbiin coraa gogaa jira dhooggate. Dandeetteetuma baadhattee laata miskiintittiin tun yaa rabbii fi akka isiin itti jirtu simaaf rabbitu beeka.
maal dadhabdiin sun. San rabbi imanu dandeessifte ati yaa rabbii kee wallaahi nu miskiintittiin tun dandeettee tuma mucaa dheeraa gisee achi algaa luka sanirraa dheerate asiin mataa gubbaa kana dheerate miila saniin bahu inuma dandeettii fayyada gisee yaa rabbii kee akkuma jirti laata akkuma waan maraadhee gisee isaan gadi bu'anii jedhan siree jala seenuu qabdina jedhe siree jala seenuu qalbiin akkasuma jetti yoo seene hoo maal godha. Na yaachisa. Maaliif kolfa uummanni ishee? Maaliif kolfitanii? Lubbuu namaatitti illee nama kolfitanii? Lubbuu namaatitti illee nama kolfitanii isin? Ana madheen gadda haadha seenaatiin gaafa guyyaa jalqabaa san yaa haadha seenaa jedheen. Mucattiin tun haadha asii qabaattee haati balbala sixxee maal taate mucattiin tiyyan jettu. Mee gurra kan achi hirkisii dhagee akkuma waan maraatteetti dhagee gurra achi hirkisii jedhe. Waan waaqaan beekan achi barrii banateetiin gabbahee balbala namaa jalaa maal godha jedhaanii naan jette. Mee dhaqiitu akkuma intala tan teetiitti dhageeffadhu dhaqiin jedhe. Na didde. Achumatti jechuudha. Qalbiin dhaqi gurra balbala qabii dhageeffadhu osoo naan jettu jechuudha. Hiriyyaa qabar namni buddeena bichaa waliin nyaatu miti namni ruuzii waliin nyaatu miti guyyaa akkana kanas waliin yaaduu qaba. Guyyaa akkana kanas walii assaabuu qaba namni. Hiriyyaan ka gaafa ruuzii waliin nyaatanii bichaa osoo hin taane hiriyyaa gaafa rakkoo ta'uu qabda. Hiriyyaa gaafa rakkinnaa ta'uu qabda. Miyaa ko welcome. Hiriyyaa gaafa rakkinnaa ta'uu qabda. Yaaduu fi qabda. Akkam taati. Mee ana osoo taate rakkoon qabu. Girgiddatti ofirraa qaba. Gizee inni girgiddanna qabe girgiddatti ofirraa qaba. Miskiintitti tun mee akkam gooti amma. Eessa abbaa ofii keeti. Thank you qaalii kiyya galatoo. Thank you miyaa ko. Eessa ofirraa keetti miskiintittiin tun. Waan Faransaay irraa gad dhufe Kaayiroon ba'aan dadhabdu. Waan Faransaay irraa gad dhufe Kaayiroon ba'aan dadhabdu. Waan Rabbi irraa gad dhufe lafti ba'aan dadhabdu. Danda'i. Nu salphitee oltee bagan dhaqini. Maaliif si salphisoon si salphisu? Isiin dandeette homaan jettu. Gaafa guyyaa lammaffaa sadaffaa san duddaan ol jettee deemte awwaan duddaan ol jettee deemtu iyyuu natti hin fakkaanne dandeette durbaa fi dubbiin xiqqoo hin qabdu jedhan san. Maashaallah homaan jettuufi yaa rabbii kiyya dandeessisi ati. Makiin carraa gaarii keessa maaliif beekta carraa gaarii keessa siin jirtu maaliif beekta? Bar mucaa akkas dheeratu san mucayyoo daa'ima tan. Seenaa na fakkaatti gisee seenaa jechuudha. Odoo amma isa ta'eeti lafaayyuu hin deemtu dhiira tana rabbiin onnee jiraa dhagaa uume malee jechuudha. Silaa lafaan deemtu osoo kiyyaate jechuudha. Akkana qabadheen deemaan akkanatti ilaala akkanatti. Akkana qabadhee deemaan silaa. Dhiirri Awurooppaa tun garuu jaalala kana ni beekti maashaallah. Ni beekti rabbiin jarjaratti buuse jarjara. Mee mucattii tana mee dheengadduma nikaa hidhate. Mee yuma itti furee diqqoo haa diqqoo sii harma baaftee sarbaa baaftee dabbaa kana baaftee quuqquuxxa jettu mee yoo dhiise maal isa qaba maaltu isaa farsee isa fideme. Kana gaafii nuti ta'e bara. Diqqoo sii harma baaftu sarbaa baaftu haa nyaattu. Dem kisna godhini dem kisna godhini dem.
Gaggafa si waliin haasa'eeti dhiirri takkitti maqaan dhooftu dhabamtee kun waa jennaan kanatti haasa'u hundi jaalfadiiloo kanatti haasa'u hundi jaalfadiiloo gaggafa sitti haasa'e fadhiidoon si alfatti haasa'e nan dhugatiin wallahi gaggafa sitti haasa'e jaalfadiiloo waa'ee kaan assalaamu alaikum nan jedhamu jaalfadiiloo akka godhu jaalfadiiloo. إن شاء الله أنا فتى اللي كان حاولت تاني يا ربي يقول لما ندي كون أسينتنا الناس تويسمي دين قد يبسي شاول يقول في ما يجور أمال تقولاتي أنا ما يمر جروفي جراكي أنا بورس ولا مداه هي كذا بفهاري أنا قطع له بفتة يونا ليفته ومر